mootummoota keessaa annabiin jibbee sanyii nama nyaata sanyii mililikii. Artisti Caalaa Bultumee yeroo ammaa sirba haarawaa qabatee akka dhufaa jiru sooshaal miidiyaa isaa irratti ifa godhee jira. Egaa waa'ee sirba isaa guutummaa guutuutti kan isinitti himnu ta'a. Egaa warreen chaanaalii keenya kanaaf haaratan subscribe gochuun viidiyoo kana mul'aa gochuun akka jalqabdan kabajaan isin gaafadha. Galatooma. Artisti beekamaa fi jaallatamaa Oromoo kan ta'e Caalaa Bultumee yeroo dhiyoo asitti akka sirba haaraa hojjetee gadhiisuuf jedhu karaa sooshaal miidiyaa isaa ifoomsee jira. Egaa artistiin kun dhiyeenya kana uummata isaaf dubbachuu kan jalqabe yoo ta'u, taatee Wallaggaa keessatti ta'aa jiru balaaleffachuun mormii isaa cimsee jira. Egaa artistiin kun saba isaatiif deebi'ee dhiibbaa fi gidiraa uummata isaa irra gahaa jiru taa'ee hin ilaalu jechuun gara qabsoo Oromootti deebi'ee jira. Egaa mootummaa kana walii waggaa lamaaf walii galee kan jiraachaa ture artist Caalaa Bultumeen amma ammoo isin sabaaf hin taatan jechuun sirba mata dureen isaa Gantuu jedhu akka hojjechaa jiru himee jira. Egaa uummanni Oromoos kana arganii hedduu itti gammadanii jiru. Egaa saba isaa caalfachuun hojii mootummaan kun hojjechaa jiru sirrii miti jechuun sirba kana akka gadi lakkisu himee jira. Artist Caalaa Bultumeenis karaa feesbuukii isaan rakkoo uummata isaa irra gahaa jiru dubbachuu eegalee akka doorsisi hamaa irra gahaa jiru ni dubbata. Egaa uummanni Oromoo hundis tokko ta'uun akka diina isaa ofirraa ittisu himee jira. Egaa odeeffannoo nuun qabannee dhufne har'aa kana fakkaata. Waan nu hordoftaniif hedduu galatoomaa. Chaanaalii kana subscribe, like, share gochuun koomentii irratti immoo yaada qabdan nuuf barreessuu hin dagatinaa. Hamma viidiyoo biraa wal agarrutti nagaan nuuf tura. Galatoomaa.